Sumayyaanii Sa'iidoo dhamaatti beektu unkaanii intala namaa miti ishee warra qabdu ishee manatti adaba qabdu miti isheen karaarraayyuu sitti hin heerumtu jette. Sinii galeeramti ishee karaarraa jechuudha eenyu akka ta'e mangallaa'ii jette ishee karaarraa eenyu akka ta'e sinii galeera bira gaasirriitti haxannaati eenyu akka ta'e annaa eenyutu sitti heerumaa. Unkaan arabaa ati ijoollee qabdaa haadha manaa qabdaa sanuu araba sitti heerumaayyuu umurii kee guutuu ati niitiin fuutuu jetteen. Umurii kee guutuu niitiin fuutuu akkanumatti akka naannoftetti haftaa. Olii gaddeemteen ati Roozaa ishee si jaallattuyyuu namoonni bareedduudha Roozaan bareedduudha jennaanii fuudhuu yaadde malee ati Roozaa irraa jaalalli si qabee miti. Amma immoo Itoophiyaa keessatti dubartoonni warri Itoophiyaa hundi isaaniiyyuu si jaallatanii ati toon jaallatiin si jaallatu qoricha si dhuguu. Kanaaf jetteetu biyya kee lammaffaa dhaqxee jaallachuu dhaqxee bakka asitti Itoophiyaatti si jaallatu malee ati hin jaallattu. Amma garuu iddoo jaalalli si qabu dhaqxee achi deemeenii jaalladha jettee dhaqxe garuu waanuma tokkollee isaa fuutaa jette. Yaa fuuta arabaa jetteen unkaan ijoollee xinnoo araba kan taate miti ishee karaarraa iyyuu namni sitti heerumu hin jiru. Wayne nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyyaa sagalee kiyyaaf dhiifamaa. Utaalloon baay'ee naqabee jira siniin jedha. Oduummoo dhiisuu hin dadhabu. Sumayyaan irrammoo baay'ee nagarramtee jirti jechuudha. Ani Yamaniin kan hin dhufu hin maraanne baasii baasee ijoollee koo ankaraattate ijoollee koo rakkisee kanan biyya sana dhufu hin maraanne dhiira dhaati kottu naan jette sijja maraanii dubartiidha malee dhiira miti jette. Kanaan durayyuu ati caljettee dhuma malee silaa kan sitti heerumu Roozaa ture. Roozaan abbaa qabdii maatii qabdii warra ishii yoom gaafattee yoom waan dhumaa gootee yoo hordoftoonni si jajanii bakka nan fudhataa yoo waan ta'e immoo hin dhiistaa. Kanaa mannaa ishee duraanii sanatti deebi'etteen ishee duraanii ishuma maraattuu sanatti deebi'i. Isheen duraanii ishee maraattuun eenyudha ayyuudha. Maaliyyuu yoo ta'e ishee yoo maraattes yoo maal taates ifaanuma jiraachaa turte mana keessa teesseetu. Kanaa mannaa ishee matti deebi ishee barbaadi ishee deeffadhu isheeyyuu si wayyaa jetteen. Innaa Sumayyaan keessanii maqaa kommoo maaliif dhooftareeyyuu nama abbaa argee bira keessee na arrabsiistaa. Ani takka maqaa kee dha'ee beekaayii inkaanii chaanaalii korratti nama fidee si arrabsiisuu miti. Yooni nama biraa dhaqeeyyuu waa'ee keessan akkana jedhee hinaasa'u jette. Ati garuu nama argatteen akkasaan maqaa kodhaanii na arrabsanidha. Kanati carraa bantu. Ati amma na kaa'uu diddee na jiraachisuu diddee na rakkiste naan jette mitiyyuu yeroo dhuma lama waan ani dhufee fi akkas jettaayyuu jette. Otoon akka kee waggaa guutuu si faana deemaa beekte akkam taatareeyyuu. Yeroo lama Roozaani hiriyaa kiyyadha sijjammarii. Beezaa immoo diraamaa wayii waan hojjettanii fi isa mirkaneeffachuufidha. Kan inni Beezaa argee. Kana achi immoo ati zim jettee dhumadha. Olumaa gad deemtee akka namni si azzanuu fi ammas bakka biyyaa deeme isheedhaaf jedhee akka namni si azzanuuf olii gad deemtaa. Anuu na rakkisee hin jenne kaayyuu itti dhokadhee kan hin jiraadhu. Dhokadhee mataa dabsadhee kan hin jiraadhu na rakkisee hin jenne rakkadhes hin jenne ati garuu na rakkiste Sumayyaanii. Akka ati hin jiraadhu jireenya na dhowwite yookaan harkan kennattu hin araaramtu yookaan immoo dubartoota ani fuudhuudhaaf barbaadu akkas gaafatadhu irraan gortu waan isheen ittiin tuqxu hin beektu naan jetta. Ishee
waan ta'e ittiin tuqxi isaan yaada isaanii jijjiiruu jedhe Sa'iidoon jechuudha. Isheen mumaatte ani anaan miti kan marraa amanii anis waan ittiin tuqu hin qabu. Isaanumatti yaade hasaaba isaanii jijjiira. Dura itti fakkaata yeroo itti yaadan immoo wantichi sirriin ta'uu fi kanaaf yaada isaanii jijjiiru. Garaadha iyyuu ta'ettiin. Hillikiyyuu qabadha dubartoonni ittiin heeruminaa itti garuu immoo ana miti kan isin ajaju. Abbaan fedhe sittaa heerumu maquma koon dhayinii meefuu dhimee achuma Yamanis taa dhimeeyyuu amma immoo iyyuu Yamaniin kan deemtee beekaa viidiyoo hojjette malee dhimma wayii qabdaa ittiin. Dhimma wayii Yamanii qabdaa deemtee garuu Sumayyaan rakkiste jechuudhaaf jettee niitii fuudhuuf hin deemi jette malee dhimma wayii Yamanirraa qabdaa ittiin. An Sa'iidootti inaafuu itti Abdiin inaaffaadhaa jedhee naasofne Sa'iidoo bira taa'ee inaaffaadhaa kan akkas godhu inaaffaa gosa lamatu isheerra jira jedhee Abdiin jechuudha. Naani maaliin itti inaafaa nama jaallatanitti ittiin inaafanii jette. Nama jaallatanitti ittiin inaafanii nama jaallatan waan barbaadu akka godhatu dhiisu akka waan hundumtuu isaa gootu dhiisu jette. Ani garuu Sa'iidootti inaafuuttis inaafee hin beeku. Ani nama faana yeroo wal argu namoota inni beekan faana yoo wal arge yaa haadha manaas akkan ta'e aduun xaayaa mooqee agar yaawwaqeetti kan biyyi beekee waan ta'eef haadha manaas akkan ta'e haadha manaa Sa'iidootti ijoollee isaatiin jedha. Kanaachuu maan haasa'u. Waa'ee inaaffamuun jalqabayyuutti inaafne bakka inni sobaa itti sobumaa olii gad deema bakka dhageessifachuudhaaf namni akka dhaga'amuuf jetteef maalidhaa isheenii gooftaa koo ammoo maal godhu ishee har'a'u maal bakka Yamaniin deemaa dubartii Yamanii fuudhaa Itoophiyaadhaa naa milkaa'uu didee Araban fuudhaa hidhee deemee miti ishee ammoo maaliif simin jennee Sumayyaan isheen immoo wanti ishii milkeeffachaa jirti. Galmaan gaachaatti isa dura sinassa qaayyaa itti sinassa qaayyaa jechuun dhaabiidhumattan si gidirsaa yookaan ana faana sin araaramtu akkasumas fuutee jireenya keellee hin jiraattu sajjette sana milkeeffachaa jirti. Dubartoonni isatti heerumaniyyuu baay'ee rakkatu jette. Fakkeenyaaf durumayyuu yeroo ishee sana fuudhee itti maqaa ishiin ooftu ishee sana itti ayyuudha. Yeroo ishee sana fuudhee ganaa misirrummaadhaan osoo jiranii gatee olii gannaanna'aa ture. Inni waan barbaachisu waan dubartii tokko fuudhee hin guutu. Namni mushurraa dhiisee olii gad deemaa iyyuu jette. Mushurraa mana keessa kaa'ee misirroo kaa'eetu akkam yoo ta'e kan olii gad deemamu. Kanaafiyyuu ammas ta'ee gara fuula duraattis namni Sa'iidootti heerumu hin jiru jette.